odefano waitawa omn youtube irat hordofu subscribe goda akasumas fulla facebooki oromia media network kan verified ta like fi follow gochun omn hordofu dandesu twitter irattis at oromia media dan omn argatu odefano waitawa fi qulqullu omn rat hordofa omn ijafi gurra ummata ngolole salam abarakum lam abdi demi sadi akam jirt ko jonto da wato toromia media network ko duujo guya kan afqa banne sinittimna kan sinittimoni wabit laun oduujo ke jal qabatin sirni be kamti kenu yubo toromo america washington dc ke satti adems fame hawanne romo america jiratu yubo to sochi qabso tokkuma fi demaken sa sabo romo ke satti shora ulana tabatanif be kamti kenne saganta yubo to qabso romo ke satti arsa gudda kafalanif be kamti kenu kun mangudota dubartota artistota qabso sabicha ke satti arsa kafalan kanammateda saganta kun sambata darbe fulbana soddo barakum lam abdi demi sadi kan adems fame yotaw senan yubo to kana wal tajirati baldinan ibsama turejira abandula oromo din kuda ya sai re chabara kana ratte oromo wan waggot shanan darbe tergate fi tidabe ya data kabaju qabajedan obodin kuda ya sai ya da fula barru isani ratte mattan sanin oromo irre chade bise jirache suf arsa gudda kafalu eran irre chabara kana waita kabajnuti goto to samni dabe kanne nakka calum desa dadi galan abdul jabbar hussein galana imana aboti gada karayu iyasu muhammed qerof qarre hakafi walqittumaf amne ya da cha tawu qabajedan sirni gada nagenya afdur sakenna kanjeda nabandula dinqu dayasa folle noromo nagenyu mata sinar kajira chubek tanik indominan akkoje tanjechun wa michadie sanijru ayan recha fi gubabar ko lama abdiddami sadi america washington dc ti adems fame hawanni oromo magala washington dc jiratu fulbana soddo barako lama abdiddami sadi fi onkolole satoko barako lama abdiddami sadi ayana gubar recha walduradu ban kabajata nijru kabaja ayana recha kanarratti umman oromo washington dc ke sajiratu akadu ayana recha tufata dam fayame malkai recha targame jira sirna kabaja ayana recha washington dc kana mangudon e ban bananijru folle namo ichisan simbo ayana recha kana olfude jira ayyan recha kambar kuma lamaf diddami sadi biya ke sab alatti hala ho an kabaja mutti fu fejira biya ngari magala budapest ti baratton romo dilbata kale sa ayyan recha kabaja taniru akka baratton kunne jedanitti bayina qabachu batani sangu majiranin ayyan recha kan halan akka kabaja tan ibsanjiru baratton romo biya hangari ti baratan kan jedan biya ke nyarra banu sada fi dudan e nyummanif oromo man ke nyanu ke sambau nu ke sajira jedan irrechi irre kenya kanjedan baratonni kunnin bakka jirrutta yana kanani calakkisivna jedaniru haluma walfakkatun biya australia tis awadni oromo ayana recha halami dagan kabajatani olaniru bifam walfakkatun irrechi america seattle tis refatame tijira umdonni motumana motana gaya katokko male ajjesa jiraachu madden o emennittiman godina wallaga bahana kiramu doko ko fejeda mutuguya kale sa darga go tabajaji o fallama kararatta jesun lamammo made su madden imanijru akasuma sbar si sa bula amanu waggo tala madura rebichaw no to motumman irattira watamen midame kanture guya kale salubun darbe jira barsi sa bulan godina shawalita ana babichatti barsi sa yotawu innango mati sabira boqonnaf deme dandirra qabamun rebichirattira watame ture jedan godina wallaga baha anale gidda yana fi guto gidda ke sattum non fintale ya mara hidanno seran alan jiran kuma dibba shanakatan galme me shawarana taisa jiramun barame jira gando ta fi magalo takka tullu gana angar gute ali shasho barri andode sotallo kannen jeda man qofa ke satti kangal ma yakata e madden himani jiru hidanno seran ala kana hunda hidatani kanjiran oso in kacci famin ummata umnonni kun qerra buqisan debi su vialun bala kana an oli ordofsi sajaran jiratonni hidanno seran ala kuma dibota lakka mu gando ta murasa kana ke satti gal mae motumman idatto ta fanno jeda fi ummata jechuf jira wan adda ba fannen jiru jedan jiratonni o emmen dubise
Bulchinsa magaala adama aanaa adda chararaatti dargaggoonni gurmaa'anii hojii eegalan birrii seeraan alaa akka kaffalluuf waajjirri himaataa nu dirqisiisaa jira jedhan. Jalqaba yeroo gurmaa'uun leenjii fudhatan kaffaltiirraa bilisa akka ta'ee fi biyya alaarraa deeggarsa argameen akka ta'e itti himamee leenjii akka fudhatan dargaggoonni kun himu. Erga leenjii finnee birrii 10,000 kaffaltan malee jedhamne rakkannee kaffalluus ammas birrii 15,000 walii galatti 25,000 nu kaffalchiisuuf nu dirqisiisaa jiru jedhan komatan. Gurmaansicha akka guutuu Oromiyaatti ture kan jedhan dargaggoonni kun akka bulchiinsa magaalaa Adaamaa adda chararaatti waldaan 38 ta'an hojii lukkuu horsiisuu eegalanii jiraachuu himu. Godina Shawaa Lixaa aanaa Buna Gindabiratti manneen barnootaa hedduun waggoota 3 oliif cufamanii akka jiran dhagaame. Jiraattonni OMN fi yaada kennan manneen barnootaa 20 caalan erga tajaajila dhaabanii waggoota 3 ol ta'eeti jira. Egaa kabajamtoota daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkii oduun ijoo guyyaa kanaaf qabanne kanneen turanii bal'ina isaaniitiin galgalan ga'aa walitti deebinutti nagaan oola. Odeeffannoo wayitaawaa OMN YouTube irratti hordofuuf subscribe godha. Akkasumas fuula Facebookii Oromiyaa Miidiyaa Network kan verified ta'e laayikii fi foloo gochuun OMN hordofuu dandeessu. Twitter irrattis @Oromiyaa Miidiyaadhaan OMN argattu. Odeeffannoo wayitaawaa fi qulqulluu OMN irratti hordofaa. OMN ijaa fi gurra uummataa.